Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirjirtu ummata jalala kam nagaa fa yaa kisni. Undi kisni bakuma jirtani nagaa fa jalala kan sin baraga sin janna. Arragno guyya randana akkanati ru kenya badiya kisse kan de dimara. Wan na mandes jo wan ija yula lan na mandes jo. Kan kalbi fa yaa khani gaa nura kan jirin sen. Hala badiya kisse yirkona jima caati ka jinin sen isa kana ju caati. Caati chun isa kana ju caati de dima yirin caati dima. Nyaate isa kana berkana he persenta di ban uta chu ijang kisi dal tokat dil sin me jeru mashallah da chu akamre ne ga fe ya kisani me wori ijan laltani chaati khana sin destire komete yirati chaatin nuf bura yakin dinek de ummata ke nyaati jeraati komete yirati barresa chaatin nuf bura dinek de ummata ke nyaati jeraati komete yirani nuf barresa sin jenna bakka jirtanitti nagaa fi jaalala keenya isinitti haa ta'u jimaan bu'uura uummata keenyaati dinagdee hawaasa Harargeeti. Jimaan Harargeedhaaf bu'uura jireenyaati. Harargeedhaaf backbone akka jennu san jechuudha lafee dugdaa kan jennu san akkasii isin jennaa namoonni haree taatan foolloo godhaati namoonni haree taatan laayik godhaati namoonni immoo duraanuu maamila keenya taatan share comment like kura berresa sinjena bye bye nagit sinjena nagen nutra sinjalanna wa marafu amma video kekebaba kana kebenni sinjena nagen nutra sinjena bye bye.